Eega du'aa kaanee immoo isa deemna. Warri kaan bitaa dhaabbatu, warri kaan mirga dhaabbatu mitiiree. Warra mirga dhaabbataniin Waaqayyo hoolota koo jedhaan. Gara mootummaa Waaqayyoo isa bara baraa deemaatii boqodhaa. Guyyaan boqonnaan kun immoo qidaameedha. Isheen immoo jireenya bara baraatti fakkeeffamte jechuudha. Guyyaan torban haala kanaan ifaa I think gara fuulduraatti immoo koorsii keessatti bal'inaan baranna waan ta'eef nu ga'a. Haala kanaan barnoonni mana amantaa baay'ee gadi fagoodha. Dhugumaaf taanaan guyyaan tokkoon tokko ishee nu barsiisaa oolti. Citiin sillaaseen qoratamu kan jedhamu kanaafidha waan ta'eef haala kanaan hubachuun nurraatee gama obboloota koo jabaadhaa. Waaqa sinaa jabeessu. Yeroo hundumaa laphee keessan banaa. Liidiyaa beektu laata? Liidiyaa kan jedhamtu tokko yeroo hundumaa barsiisa qulqulluu Phaawulosin dhaggeeffatti. Laphee ishee banee fedha Waaqayyo la. Laphee keenya kan nuuf banu Waaqayyo qofadha. Yaa Waaqayyo laphee koo naaf banii. Maaloo ani dadhabaadhaa jedha Waaqayyoon gaafadha. Yoo fedha Waaqayyoo ta'e baranna la. Namni fedha Waaqayyoo malee wangeela barachuu hin danda'u. Kana hubadhaa. Waan as teessaniif immoo barattan kana hubadhaa. Yoo inni isiniif eeyyame achitti. Qalbii keenya walitti nuuf deebisee akka isa dhaggeeffannuuf kadhannaan barbaachisaadha jechuudha. Waaqayyoo wajjin jiraachuu qabna jechuudha. Seera uumamaa kana keessatti fakkeenyaaf guyyaa gaafa facaasaa lafti kun biqiloota argamsiiste. Guyyaa gaafa kamisaa bishaanni lubbu qabeeyyii argamsiiste. Guyyaa gaafa jimaataa Waaqayyo nama argamsiise uume jechuudha. Hubadhaa. Maali biqiloota Waaqatu uume miti jechuuf eeyyee Waaqatu uume garuu lafatu argamsiise garuu Waaqayyo lafa ajaje la kallattiidhaan biqila hin jenneen. Lafa ajajee gaafa lafa ajajuu lafti maal laatte biqilaa laatte. Meemmee muka lafarraa adda ba'ee jiraatu argatanii beektu. Fannifamee አታዩትም። ምክንያቱም ህይወቱ መሬት ነው። በቃ ካስገኘው ከተለየ ዛፍ ይሞታል። እንዱ አቹዳ ሙኪ አርገምሲሳ ሳራት ይወደበ ማልታ ኒጎጋ አርገምሲሳ ሙካ የኙዳ ለፈደ ጋፈ ከሚሳሞ ቁርጡሚን ጅርቲ ቁርጡሚን ቢሻን ኬሳ ባቱ ጅራቲ ማሊፍ argamsiisaa isheerraati adda baate jechuudha. Waaqayyo bishaan ajaje bishaan immoo eenyuun laatte qurxummii laatte jechuudha. Namni immoo